إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلي رب سبحانه وتعالى قال لي أجو رب العزة والجلال ربنا جاء ولدتني ديبس ni dhagayama na fakkaata ni dhageessanii namu namuufuu ni dhagayama share walii godhame share waliif godha. Insha Allah duuba gartee irreen keenya eenyu waan jawurraa laallaa jechuudha. Qacoollotti namni bikkayyuu share godha. Share godhuu tana gartee hin dagatinaa. Insha Allah barakallahu fikum jazakumullah khairal jazaa. Duuba insha Allah waan jawu rabbi subhaanahu wa ta'ala فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. دبين أنغنو دبين تنا أجي نما هنجر. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. فذكر يا دجيسي غورسي بالقرآن قرآنا غورسي من يخاف وعيد. نما بالما غرتي ربي يوم القيامة غاف قيامة فول ربي دران دابد جئ صدات قرآنا تنيني غورسي أبا فيدي صداتين فاصدع بما تؤمر روسي وان ربي نتسي يدوسي همي akkuma namayyuu gartee dubbachuutti mirga qabutti abbaan fedhe nutti namayyuu gartee mirga dubbachuutti mirga qabaa mirga guutuu jechuudha. Mirga abbaan fedhe nu dhorkine jechuudha. Idan wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'u almu'miniin jee rabbiin. Wadhakkir yaadachiisii odoo gartee dubbii izzaa irreetti odoon dhufne waan garii irraa dubbadhaa laaladhu. Wadhakkir بالقرآن من يخاف وعيد. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. يا دجيس يا دجيس أنتم مؤمن توتا فيدي مؤمنة فيدي نما ربتي أمانة فيدي خربتي نمانين خربتي نمانة خوانتا كفايدان كمنة كإيماني خيسان جره خربين إسمو كره حاسون تاني إسمو كره وانو تجنو خنا غرتين كجاتو وان قرآن نجاون غرتين كجاتو waan gartee haqatti dhoosan hin fudhatu. Eenyu ka fudhatu? Alladhi yu'minu billaahi wal yawmil aakhir. Nama Rabbii fi guyyaa akhiraa dhugoomsu qofa. Nama Khaaliqa dhugoomsu qofa. Tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fadhakkir bil qur'aani man yakhaafu wa'iidiin akkasi. Qabadhu gaa duuba dubbii itti gad dhufna takka takkatti irra dhaabbanna. Takka takkatti irra dhaabbanna duuba. Idan eega akkas taate maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa وإذا ما أنزلت سورة suuraan takka wayta isaanirra buute sigalee وإذا ما أنزلت سورة suuraan takka wayta buute فمنهم من يقول warra ja'u jira munaafiqarraa maal jaasa sheektichi maal odeessasa akka gartee faayidaa isaaniitiif warri siyaasaadhaa waan ati jettu muranii ol darban san maadaa qaala aanifan jechuu fi kun jechuun tokko beekadhu ahlu siyaasaa waan hanga ifii barbaadan san kutaniiti ol darban. Haadaa min camali munaafiq, dalagaa munaafiqaati. Min camali munaafiq, dalagaan akkasii dalagaa munaafiqaati. Waan ati jette kutee ol darba. Maxarul Muctaz nama jaamu, Muctazul Maxarii jaanii, namticha gartee Turkirraa wanni dabarsu warra ikhwaanaa kana waan je'ee kutee ol darbe nama hedduu isa follow isa godha, follow isa godha gartee nama hedduu gartee Facebooka gartee miidiyaa isaa irratti nama hedduu, nama miliyoona meeqaatu gartee isa hordofa. Waan Allaamatul Fawzaanii waan inni hin je'ini gaafii gaafatan. Inni waan je'e gartee Fawzaaniin fatwaa godhee jeeti dubbate. Maal je'e? Namni azaana gartee azaana sagalee ol fuudhanii azaanuun, sagalee ol fuudhanii azaanuun aziyyaa nama rakkuudha je'ee fatwaa godhe je'eeti dubbate. Hanga san keessaa muree jechuun hanga azaa jettu gartee rakkoodha jettu muree ol darbee jechuun. Subhaanallah, unduru laala hada rajul. Maal jee Imaamu Fawzaanii? Maal jaanii gaafatan? Salaata leeyliidhaa masgiidatti, salaatu leeylii taraawii jechuun, salaata leeylii kurnan boodaa ka gartee ka taraawii kurnan boodaa ka gartee masgiidatti salaatamu kana qooqa ol fuudhanii, yoo qooqa ol fuudhu baatanii maayikiraafoona masgiiduma keessatti yoo qooqa ol fuudhan akkamii ollaa kun hin ta'uu jeen. Gartee wanni inni irratti fatwaa godhee salaata leeyliiti, ollaa masgiidaa akka hin jeeqamne azaana azaana immoo ni danda'ama. Laala, wanni inni fatwaa godhe ta biraa, ta inni irra fayyadamu ta biraa. Lixaaniin ulamaa, ulamaa'ii gartee xaanii godhuuf, ulamaa'ii arrabsuuf, diin kana gaafa arrabsuu fedhan ulamaa'ii arrabsan, ulamaa'ii dhawan dura. Gaafa diin kana dhawuu fedhan, amantii Islaamaa tana wayita gartee isii tana daaraa godhuu fedhan. Qabxii teenya deebina. Waan jee Rabbiin: وإذا أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. Wayita gartee waa dubbannu, wayita gartee ulamaa'iin dubbattu, sheekottiin dubbattu, hanga sammuranii qaa godhanii ol darban. Sheekottiin waan akkanaa jetti, maarree waan akkanaa jee. وهذا من عمل المنافق بدون شك. Dalagaa munaafiqaati, dalagaa namni baaxilli dalagu diin Islaamaa irratti, amantii Islaamaa irratti. Dubbii gartee yoo gad deebine waan jee duuba: فأما الذين آمنوا, warri Rabbitti amane immoo maal jedhan? فزادتهم إيمانا, iimaanaa isaanii dabalama wayta Quraana caqasan, wayta irreen keenya eenyuu wayta caqasan iimaanaa isaanii ida'ama, wayta قال الله قال رسوله caqasan iimaanaa isaanii ida'ama. Iimaanaa fi siyaasaa walitti hin fidan abadan, abadan. انظر, dhaggeeffadhu gojoolatti. Iimaanaa fi siyaasaa walitti hin deemtu. Siyaasaan duniyaa mala, siyaasaan geema sigalee geema mala duniyaati. Siyaasaa asi dhiiftee deemta karaa akhiraa. Siyaasaan si jalan deemtu. Jaalattuu jibbitus. Geemni siyaasaa si jalan deemu. Shoorri ati siyaasaa ka duniyaa irratti taphattus qabrii si jalan dhaqu. Jaalattuu jibbitus. Fuudhuu sitti himna. خذ بدون شك، شكي تكمله. ما هو السياسة فافهم، ولكن دين الإسلام، دين إسلام، شريان إسلام، سياسة إفدن ديسك أبدي. سياسة قرتي وري سياسة إرين تينيا إنيو جاني أوفني في قوري قرتي دين إسلام إرين تينيا إنيو جاني ديماني أدى سيباف نابا بالله عليك. Dirqama adda sii baafna. Abbaan fedhe akka gartee rifeensa qooshaa seene suuta akkasi dhaq godhee baasa. Suuta rifeensa gartee qooshaa keessa seene rifeensuma qofa keessaa fuudhu dhaq godhee jechuudha. Wahaakadaa akkasi fayyadamta alaaladhu. Warri siyaasaa duniyaa irree isaanii eenyu? Warri diin immoo warri rabbitti amanu, warri muslimaa irreen isaanii eenyu? Lafa sii keenyaa jechuudha. Lafa sii keenya. Maal nuun ja'a nuti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbal izzati wal jalaal arra arra nuun barsiifne nuti. Arra arra nutti himne nuti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sigalee? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokkichi nuti gabbarru qasamii fi dachii waa cufa guyyaa jaha keessatti uume waan cufa nu himee jira nuti. Waan cufa adda nu baasee jira. Nuti zamana Sayidaa Biyyoo keessa hin jirru. Zamana Sheekh Husseen keessa hin jirru. Ka gartee hidhata gartee akka wanni itti gartee sigalee Sayidaa Biyyoo miti jechuudha. Zamana san keessa hin jirru. Zamana gartee mutaxawwir. Zamana diin islaamaa teeknooloojii sigalee ajaa'ibaa keessa jirra billaa aleeka. Zamana gamaa gamana gartee laallee kitaaba dubbisnee diin keenya gallaallu jirra. Zamana san keessa jirra. Idan duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan nuun je'e duniyaa tanarratti irreen keenya eenyu? Irreen warra gartee muslimaa ka Rabbii tokkichatti amanu. Laal, irree warra gartee Rabbii tokkichatti amanuu eenyu? Irree warra gartee masgiida dhaqee salaatuu eenyu? Irree warra siyaasaa eenyu? Irree warra gartee aakhiraan barbaannee eenyu? Haadaa huwa. Teenya furadhu. Waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala fi suuratul munaafiqiin, suuraa munaafiqaa keessatti waan nuun jedhe Rabbal izzati wal jalaal, suuratul munaafiqiin waan nuun jedhe walillaahi al-izzatu walirasuulihi, walillaahi rabbiif ta'e al-izzatu jabeenyi irreen sigalee walillaahi al-izzatu walillaahi rabbiif ta'e al-izzatu irreen rabbiif taate jabeenyi rabbiif ta'e walirasuulihi ergamaa isaatiif ta'e walilmuuminiina muumintootaaf ta'e walaakinna almunaafiqiina laa ya'lamuuna. Munaafiqni akkas hin beeku. Munaafiqni akkas hin beeku. Irreen jabeenyi izzaan izzaa jechuu bara jabeenyi paawarri karabbiiti. Lillah walirasuulihi ergamaa isaatiif ta'e paawarri walilmu'miniina walilmuslimiina illee hin jenne walilmu'miniina mu'mintoota warra rabbitti amane. Hada huwa akkasi irreen teenyaa irreen keenya eenyu? Allah. Irreen keenya Rabbi, jabaan keenya Rabbi, katti irkannu Rabbi. Yoo sii galte, yoo gartee afaan nuti sitti himnu kanaan sii galte, namni Rabbii tokkichatti amane, namni haaliqatti amane, irreen isaa Allah. Irreen isaa Rabbi. Waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuraa biraatti, man kaana yuriidu al-izzata, aboo namni irree barbaadu, man kaana yuriidu al-izza, aboo namni jabeenya barbaadu, humna barbaadu, irree barbaadu, hayyee, falillaahi al-izzatu, jabeenyi ka Rabbiiti. Jabeenya barbaaddaa? Rabbi bira barbaadi. Yaa nama Rabbitti amane, ittaqillaa, Rabbi sodaadhu, Rabbi sodaadhu, lafzii gariin fayyadamin. Rabbi sodaadhu. Diin keetirraa yoo humaan beeyne, fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Walaa taqul, hin je'in, irrachi irree kiyyaa hin je'in. Hadaa huwa. Mirga qabna, mirga qabna ummata keenya adda baasuu. Akkas hin je'in. Jechi kun jecha khaxara, jecha gartee badaa hamaa, jecha badaa hamaadha. Feetu sii taati, feetu dhiiftaa jechuudha. Idan man kaana yuriidu al-izzata, aboo namni gartee jabeenya barbaadu, aboo namni humna barbaadu, power barbaadu, falillaahi al-izzatu, jabeenyi ka Rabbiiti, jabeenyi ka Rabbiiti. Lala, Oromummaa fi Islaamummaan adda. Si galu jiraame? Warri gartee kaafiraa ee irrachi irree teenya haa jiru, ka kaafiraa haa jiru, ati immoo hin je'in, hin je'in akkas. Atta'addub ma'a Allah, atta'addub, adaba godhachuu Rabbii wajjin, Khaaliqa si uume odoo jiruu, si galee, irrachi irreetiyya jechuun khatarun aziim. Jaalattoo jibbitus dhorkaa, mamnu'a, hallayyaa si naqa. Dubbii hamtuu, dubbii baddu nama muslimaa irraa hin eeggamu. Wanni kun nama muslimaa irraa hin eeggamu, nama muslimaa irraa abadan hin eeggamu. Eeggadhu, ati nama muslimaati. Gara biraatiin wanni ati gootu, wanni ati daleeydu maal jechuun sensitiifi. Dubbiin badduu beekadhu, dubbiin hamtuu. Waan garii baradhu, waan garii beeki. Ati eega nama muslimaatiif hin jette, muslima eega if hin jette, kunoo kana sin jaa: man kaana yuriidu al-izza, aboo namni jabeenya barbaadu, falillaahi al-izzatu jamii'an, jabeenyi guututti ka Rabbiiti, powerri guututti ka Rabbiiti, irreen guututti ta Rabbiiti. خلاص، هذا هو. Imaamu Ahmad ibn Hanbal waan inni jeemee dhaggeeffadhu. وكان إمام أحمد يدعو, du'aayin inni godhatu waan jedhu: اللهم أعزنا بطاعتك, yaa Rabbi, ibaadaa teetiin nu jabeessi, ibaadaa teetiin irree nu godhi, ibaadaa teetiin irree nu godhi. Imaamu Ahmad ibn Hanbal qabsaawaa ajaa'ibaati, qabsaawaa diin Islaam, aalima guddaa ka diin irratti tumamee, cafaqamee, hidhamee, yeroo hedduu feenti godhan odoo tumanii. Qabsaawaa ajaa'ibaati, aalima guddaa, Imaamu Ahmad ibnu Hanbal. Anaa jee, aalima guddaa kanaa jee, waan je'ee kadhate: اللهم أعزنا بطاعتك, yaa Rabbi, ibaadaa teetiin irree nu godhi, ibaadaa teetiin nu jabeessi, power nuuf kan. شوف, ولا تذلنا, nun xiqqeessin, بمعصيتك, dilii teetiin nun xiqqeessin. Diliin si xiqqeessiti, maasiyaan si xiqqeessiti. Gaafa ati waan hin taaneen muka mukni izzaa jabeenya kiyyeette xiqqaatte ati. وهذا لا شك في ذلك. Akka dursanitti hin deebiin booda musiibaadha jechuudha. Idan wayta gartee waan hin taaneen irreetii jette, هذا أكبر مصيبة, bala bala. Nama muslimaatiif irreen isaa Rabbii, warra siyaasaatiif irreen isaanii irrecha, warra siyaasaatiif, warra Rabbi kafre. هذا هو. نقول هذا بكل صراحة. Si galu jiraami? Warra siyaasaatii fi warra gartee Rabbi kaafiraaf irreen isaanii irrecha, walaakin ati ka muslimaatiif irreen kee Rabbi. Tana adda baafadhu. Bakka billaalee hangana fudhadhu, hangana kiisha naqadhu deemiin, hangana onnee tee keessa kaayi deemiin. Dhumattee hangasuma. Wanni biraa takka hin jirtu. Wanni biraa takka hin jirtu. Si galu jira waan jee duuba walaa tudillanaa nun xiqqeessin bimaasiyatika dilii teetiin nun xiqqeessin. Falaysa hunaaka masdarul izzati jedhalme falaysa hin taane hunaaka asitti masdaru asliin masdarri si galee lil'izzati jabeenyaa irreedhaa illa Allah azza wa jalla rabbii tokkicha qofa jee. Jabeenyi rabbi biraa dhufa. Paawarri rabbi biraa dhufa. Jabeenya rabbi bira barbaadi. Khaaliqa si uume bira barbaadi. Irree isa bira barbaadi. Ka irree si godhu, ka humna si godhu, ka kabajaa si godhu, ka ulfina si godhu, ka si xiqqeessu, ka si ol fuudhu isa. Nama biraatii miti. Dhiisi nurraa waan hin taane, aqiidaa hin taane dhiisi. Aqiidaa hin taaneen hin laaqamin. Aqiidaa hin taaneen hin laaqamin. Daliila fidi as. Iyyaan oolin hin lolin. Hin lolin. Lolli hin barbaachisu asitti. Si galee daliilaan nu goggoottu yookaan dhaabi nurraa. Dhaabi. Nutillee numa dubbanna ilaa qiyaamisaa dubbachuu hin dhiifnu. Bikkatti dhiifnu hin qabnu jechuudha. Wahaakadha. Idan waan jee duuba فإن الله هو العزيز rabbiin ifiifuu aziiz jabaa jabaa humna qabu sani nu hatti hirkanne nuti khaaliqa gartee jabaa khaaliqa jabaa. ومن أراد العزة aboo namni izzaa jabeenya irree laal humna power irree namni barbaadu xuncaa sigalee humna power namni barbaadu فليطع العزيز jabaa khaaliqa faa qajeelu. Namni irree barbaadu namni gartee power barbaadu rabbii faa qajeelu boo salaata rabbii dhiisaa ati bikkan taane dhaqaati ati rabbiin irree si ol qaba. Irree barbaadda barbaadda laa laa akhi abadan ittaqillaa. Nuti nama gartee rabbi sodaatu ka rabbitti amanu ka iimaana qabuun dubbanna guta kallee nuti ka biraan hin ka rabbitti amanee jalaa qabuun فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Nama rabbitti amanee ka iimaana qabu gorsinu mirga keenyaa jechuudha gorsinaa jechuudha. Kammee nama iimaana qabu nama rabbitti amanu فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين jedhu تنفع المسلمين jedhu تنفع المؤمنين mu'mina fayyaddi mu'mina fayyaddi. Tanaafuu izzaa eessa barbaaddaa فليطع العزيز namni jabeenya barbaadu namni kabajaa barbaadu salaata sirriitti haa salaatu haraam irraa haa fagaatu zinaa godhuu haa dhiisu dhalaa waliin laaqamuu haa dhiisu huccuu qullaa uffattee deemuu dhiisuu qabdi dhalaan khalaas rifeensa banaa gallakkiftee waan agartee uffattee izzaa barbaaddi. هذا كلمة خطر كلمات dogongora sigalee nama muslimaa biratti ummata muslimaa biratti irreen keenya irra jechuun dogongora nama muslimaa biratti kaan haa oofatu khalaas ka kaafiraatii fi warri siyaasaa haa oofatu isaan geema isaaniiti isaaniif geema isaaniiti beekamaa geema isaaniiti san jala waan godhatan godhatan sigalee. وهذا هو siyaa galtu furadhu dhugaadhaa namni irra guddaan gartee wallaalaa dargaggeessi irra guddaan wallaalaa walaakin immoo kaan namni kun gartee wallaala jedhaniitti usuun hin taatu usuun hin ta'u لأنه ati waan jiru numa himtaa ka fudhatu ni fudhata ka galtuuf ni galti kaanis maa salaama wanni biraan jirtu akkada dubbiin si haa galtu. وجزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. السلام عليكم.